Jaalala dhugaami ooftu kan wajjin dabarsine eegaa akkamiin ta'a jaaltu. Sirbaan jira iyyuu gooftaan attaraarame na sirbee. Jaalala dhugaa argitanii jaalala. Tigisti kun jaalala keessa galte buushii bara meeqa akka aannanii unachaarti akka bishaanii miti akka aannanii qabbaneeffachaarti. Baga gammaddee habiibti basma isa argetu beeka gubiisa isa argee beeka ani siin beeka qabbaneeffadhu baga qabbaneeffatte dubartoonni shamarran keenya immoo obsa siniif haa kennu. Obsa siniif haa kennu maaliin jedhani nagaa siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan magaa arrageessanii egaa girgirii wayii kanaan duraa yaadattu viidiyoo akkana baabarattee yoo araaramne wayyuu mufii dhiisnee anis nan dhiisaa atis dhiisii jechaarte jechuudha. Ganniin immoo video kana argitanii mitiire laalartu mitiire gammeedha shurraabii gammeedhaan hojjechiifattee qabdi ganniini harrammoo jechuudha. Suuraa kanaanii waan isheen idiitti goote maalidha in araaramnaa walitti deebinaa yookaan ani nan dhufa yookaan ati koottu mufii sana dhiisii anis nan dhiisaa jedha haasaan achi jara haasa'u sun jechuudha. Inni isheen irratti hidhatte egaa ijoolleen immoo maal jedhu seetanii jala deemanii amma Tigisti biyya galteetti itti muddii amma Tigisti jirtu itti muddii na amma namni sitti falmu hin jiru jabaadhu dhugaa jala deemanii jechuudha. Kanaan duraa kan Tigisti eenyu jedhe si maqaa namaa nyaattu sila eenyu jedhe inni ani kan Tigisti jedheera hin jenne Tigisti inni kan kooti jetteetti hin jenne garuu baay'een jaalladha jettee hojiidhaaf moo walitti dhufnee jette. Isheenillee suuraa isaa hojjechiifattee qabdi. Suuraa faana hojjechiifattee qabdi. Kalas akka bolaatti wal jaalatu ijoolleen kun kanadha wanti jiru. Na girgirriin ka'e sunis immoo namoota kana hundumaa addaan baasee deeme adda yaasee deeme jechuudha. Ganni gamme Tigisti bakka daariidha amma daariitti bitintin godhee biyya addaan baasee deeme jechuudha. Kun hunduu darbee garuu kun hunduu hafee Tigisti amma kun jireenya ishiitti deebitee jireenya ishiirra jirti jechuudha. Araarfatteerti sijammar isheen akkuma itti beektu tiktookiin fayyadamu mobaayilii kashaafaan bitee fi koongoon bitee fi bilbila kallattii bichaan itti dawwalaa hin laalu bilbila dhowweeraa onlaayinii yoo bilbila guddaa sii bite hin janajjantan jedhe muudii koommoo janajjantee narkaa baataan hin barbaadu. Kanaafuu anasii bilbila birriidhaanii koongoo qabattaa jaarsi kiyya humaan argu isa biraan ga'u fettanii hin dhama'inaan jechaa baate dura. Dhugaasin hin jira kanoo haasaa turte wanti kun dhugaa dadhee yaadeen immoo indee isheen qofa masiidha maqaan ishee asiif achiin gaa yeroo kan Tigisti sana immoo yaadattoota tiiktookii xaqilaallaan gara feesbuukii dhufee feesbuukiin hundi isuma bichaa yuutuubiin illee garra malee ol ka'ee jechuudha. Warri sun illee afaan isaaniitti hiikkatanii maalidhaanii du'anii hiikaa afaan isaaniitti argatanii isaanillee odeessaa turanii jechuudha. Effektii waan argeefaa irratti godhanii qoosaa turan. Kana hunda keessan garuu Tigisti konfiidensiidhaan turte maaliif kashaafaa bitteefii jirti. Ammanii sin gorsuufi bara. Jaarsa keessanii bilbila hammana ga'u bittanii aayifoonii bittanii laaptooppii bittanii jaarsi kun irratti janajjaneettu isin qabachuu wallaaltanii kun abaleetti keessanirraa muuxannoo fudhadhaa isiniin jechuuf warri durii nyaatamtan qallaxxanii akka qibee jechuudha baqxaniittu otoo isin immoo
osoo fi keessa bilbilan bitati jaarsa keessaniin binne ofii keessan silkii dadhabduu tokko niitoorkii hin harkisne banuun naa dhaqxan daqiiqaa 5 eegduu qayyaruuf daqiiqaa 5 eegduu teessanii jiru wayimmoo ishee diddu qabdu isaaf garuu haaraasaa altiraa haay 323 faa bittaniif isaa inni achi ta'e silkiin kun itti toliiti lax godhaga hin janajjanaaf suuraa of kaasa viidiyoo ergi jedha keer inshaalla bilbiluma keetiin habiibti simatitti dhamaateen achi narratti janajjane narratti jaallate kunoo miseejii isaan arge iimoo isaa xalafeen arge keer simiti kan bitee bilbilli erga bitame hojii hojjechuu miti kan naqee ciisuu haqeeree yoo akka tigisti kashaafaa bittanii kashaafaa qofaan bilbila jettan okay hiitanii keessanittu kana achi garuu isin harkaa amallaxaa jechuudha orgaa amma kana teessanii deebitanii argattan isin harkaa nyaatan isin harkaa fudhatan amma ndaama akka culullee wal harkaa buutaa hizbiin keenya wal harkaa buutaa ammaa inni sanu jaarsa durii kan biyya deebi'anii argachuu jechuun immoo obsumaan bakka dhiisi eebba wayitii jechuudha. Kanaaf ganni amma itti muddi akkuma ijoolleen jedhanuu itti muddi dafii bisheeffadhu achuma jiru miti innis gandi keessan tokko dha miti biyya sana qabaleen keessan garaagara yoo ta'e illee dafii sirreeffadhu tigisti silaa amma isheen maal ishee laallataa miti isheen jireenya ishee irra jirti jaarsa ishee bira jirti ati immoo ani singilii dharga jettee bisheeffadhu bakka mirga keetti amma ndaan kun ijoollee laayif irra ta'anii jaarsa akkasii naa barbaada naa fida nan barbaada nan fuudhaa waciin kan kooti umaayyuu hojjetiin gaduma ararraasu malee midhaan jedhaaru waan ta'eef dafi bisheeffadhu dafi bira amma tokko moo ol kaatee mataarra si baatee ammoo sirratti itoon sirbiin dafi barbaadiitti qubeellaa naa godhedhe bakka qubeellaa siifaa godhu lachuu keenya waan taataniif erga immoo irratti wal qabdanii silaa kan tokko ta'uu qaba miti namni kun kan tokko ta'uu qaba kan kee haa ta'u tigisti kan ishiitti galteetti qabeenya ishii argatte qabeenya ishiitti argatteetti ta'uyyuu akka bolaatti jedhani duratti haa ta'u ati garuu nan jaalladhattee kunatti deebitee naannessaa artamtire dafii bisheeffadhuuti hin sirbin ammoo hin gammanna jechuudha. Naa kasi kaajara keenya yaadannoo baay'ee qabna kunoo onlaayinii kanarra waa'ee itti yaadatamnu baay'ee qabna dhiirri garuu baay'ee qaalii ta'eera. Ijoolleen dhiira baay'ee akkasoo giddaaf yaa'anii jiru jechuudha. Isinis kan keessan jabeeffadha. Hin qoosiidhaa dhugaas ni jira. Dhiira malee illee jaarsa malee akkamitti biyya eessa jiraatan wayi jaarsa malee hin jiraatan uffas dhiira malee hin jiraatan. Jaarsa hin qabdu taanaan deemtee iddoo ta'e akkati deddeemtu beekama. Zalaalamii jaarsa malee yookaan dhiira malee dubartiin hin jiraattu. Dubartiin immoo dhiirris hin jiraatu akkasuma dhiirrillee hin jiraatu dubartiin illee hin jiraattu oskaadhaan deemmatti yoo ta'e malee hin deemmata yoo ta'e malee isheen akka humaa tokko hin goone samaa irraa gadi buuteetti waa hin gootu lafarra teessee jechuun kijiba innis garuu oskaadhaan hin deemmata yookaan jaarsa namaa deemmatti akkasumatti jijjiraattatti jechuudha inni alaa gaba aniin heerumu warra jedhan godhi lafa jala iddoo ta'e indaam jaarsa namaatu isaanii hintinii jedha jaarsa namaatu shaqqala jira na amana tokko maatti laayifii irratti ifuma ifatti dhugaansi hin jira ani heerumee argeera maal gochiin heeruma kana caala ushummaadhaan hin jiraadhan jettu seetanii dhugaa waqa warra afaadha maarifaa isaanii kana heerumtee hiikteetti biddeesseetti maaliif hin heeruma kana caala maal godha ushummaadhaan heerumachuu ushummaa jechuun jaarsa namaatiif oskaadhaan faana jiraachuu jechuudha ushummaa namichi jaarsa namaati niitii qaba garuu isheen immoo oskaadhaan faana jiraatti minaamin akkas kanammoo hin balaaleffanne kun taasa ta'uu hin qabu erga hin heerumottee wala ushummaa wala kurshummaa hin jiru tsat jaarsa namaa fuudhanii balleessuu jechuudha warra akkasii jireenya namaa diiga gaa'ela kan jijjiiskaa rooma warra ushummaa jedhee mana keessa taa'udha jaarsa namaa balleessanii amala balleessanii jiruusaa balleessanii lafa qucu gaa'ela isaas hin diigannis